magala shagar kuta magala furitis sagantan iftari dandira qopayra iftari dandira ti qopay kanaratti bulchitun kuta magala furi addawini shet gizow debelete hoggantoni kuta magaliti sadarkan jiran argamaniru sinna iftara kanaratti kan argaman ittiana ti gafatama mana mare immota islam ma kuta magala furi sheikh adir husain sagantan akasi qopawunisa hordoftota amanta islam arra derbe amantota gidduti jalalaf obbulma kan cipsuta udubatan walitti dufani wanyatu qofo sontane tokkumma ifkeessa qaba jaalala ifkeessa qaba walitti dhufeenna ifkeessa qaba walitti dhiheenna namoota muslimaati fi musliman tahin amantii biraa keessa jiranis walitti dhufeenna isaanii bulchoota isaanii ka gandaarraa kaasee haga naannootti idduu tana lamaanitti walitti dhufeenna jaalala obbolummaa qaba waan ta'eef bifa kanaan baga gootanii ulfaadhaa galatooma. Hawaasni muslimaa ji'a ramadaanaa keessa rakkataa gargaaraa akkuma asgee misooma magaalaa keessattis akkuma kaleessa tokkummaan hojjechuu qabna jedhan bulchituun kutaa magaalaa furii aadde Wiinisheet Gizaawu. Uummanni muslimaa akkuma kaleessa magaalaa keenya keessatti hojii nageenyaa hojii misoomaa tokkummaadhaan magaalaa keenya magaalaa Shaggar kutaa magaalaa furii akka misoomsinu abdii guddaan qaba. Namoonni iftaara kanarratti hirmaatan gama isaaniitiin iftaarri daandiirraa tokkummaaf jaalala cimsuu irra darbee rabbi birattis hojii eebbifamaa waan ta'eef akkuma tokkummaa sirna kanarratti argamne nageenyaaf misooma biyya kanaafis cimanii hojjechuu akka qaban dubbatan. Jiini kun ji'a barakaati. Uummanni islaamaa wal bira dhaabbatee tokkummaa ofii cimsee wajjin hariiroo islaamummaas ta'ee waan adda addaa kanneen biyya nageenya biyyaarrattillee tokkummaa biyyaarrattillee uummanni islaamaa gahee guddaa taphachuu qaba jechuudha. Uummata ofii sana gargaaree bira dhaabbatee isin bira jirra jedhee uummata isaa gargaaruu biyya ofii eeguu masooma isaa itti fufuu qaba. Olola asiifachuu oofamu sana keessatti tun galiin biyya ofii keenya biyyattii keenya mararfannee eeguu qabna jedha. Hordoftoonni amantaa islaamaa fi amantaa garaagaraa kutaa magaalaa malkaanoonnoo aftiira guddicha daandiirraa qopheessuun waliin dabarsan baatii ramadaanaa baatii jaalalaa fi baatii tokkummaa haala kana fakkaatu waliin kabajuu keessaniif galata qabdu jedhan pirezidaantii mana maree dhimmoota islaamummaa oromiyaa Shee Jamaal Muusaa. Majlisni keenya karoorfatee proposaala qopheeffannee xumurannee jirra. Mana marii dhimmoota islaamummaa magaalaa Shaggar siitii hundeessuuf deemnaa jechuudha. Mootummaa keenya mootummaa jaalalaa, mootummaa tokkummaa, mootummaa sabaaf sablammootaa, mootummaa walqixxummaa amantaaf cichu nuuf yaa jiraatu jechuunis eebbisan. Abbootiin amantaa garaagaraas tokkummaa qaban sagantaa aftiiraa irratti yaada isaanii qoodan. Zuuriitii kaasee, maqribaa kaasee, asrii kaasee, ishaatii kaasee, irra caalaatti garuu inni suubii isaa jedhamu sunnaa akka ta'e hirriba mo'atanii rabbi nuuta. Maal akka ta'e baranneerra. Guyyaa jalqabaa kanarra hirmadhe yommuu hirmadhu walqixxummaaf jaalalatu natti dhaga'amaa jira. Jaalalli keenya kuni jalqabaa hamma dhumaatti nu wajjiniin haa ta'u. Kaayyoo waliin afaxxaru kan daara dhabee kan daara itti baasnu kan rakkate kan rakkoo oolchinu kan beela'e kan beela itti baasnudha jedhan hojii raawwachiiftuun kutaa magaalaa malkaanoonnoo aadde Roozaa Mahammad. Ummati muslimaa nagiyaa ummanni muslimaa. Misooma kanaafis immoo akkuma kanaan dura cina mootummaa akka dhaabbatan ergaa koo dabarsuun barbaada. Uummanni muslimaa uummata jabaa waan ta'eef jabeenya keessan akka eeggattan duudhaa buusaa gonofaa qabdaniin akka wal deeggartan jechuun itti gaafatamaan siyaasa paartii badhaadhinaa magaalaa Shaggar obbo Margaa Qana'aa dhaaman. Wal jabeessuu, walii kennuu, wal cina dhaabbachuu, aadaa buusaa gonofaa nu qabnu wajjin. Waan qabdan irraa akka waliin qooddan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Sirnicha irratti itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa magaalaa Shaggar obbo Jagnaa Gizaawuu fi barreessaan mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Shee Hamiid Muusaa argamanii jiru.